kollajin politeknika sabata lenci ogumma gocheratit yefete kennun barattoni barnota argatanin ojid unfa sani ummachun ofira darbani namota brofilde akkata carra oji umudandani ratti barnota gocheratit yefete kennajira alle kennin salenjis ibenta sodoma daretti yadaddam yokin teori ratti kan tiyefatu yotawo ibenta torbata mo qabataman shaakal limbaratu kananis ogumma garagara akkata gaban biyetti barbaddun umnanama ogumman cimse basu ratti. These indicators are indicates the amount of temperature. We have two channels, channeli lama qabna channelin kenna sensory lama rati kan fiduda sensory laman chesdu barati qabnu temperature roomi to koke sajru gafa sensi goru asrati kan set goranno temperature meka barbanna roomi kana kesati temperature meka tau qaba didemi tor barbanna yokanifmo sadduma barbanna yokan shantama barbanna yote kara kana gutanna sambode system ke nabra du fudanin air conditioneri kenya start gona ichuda set point yokanifmo fedinuti askesat roomi kana kesati barbanu yokanif ma mounti temperature askesate barbanu sana argechura mal gochaj rechuda compressor system in kenya yes compressed gochudanin function one asratilalle from higher pressure to lower pressure akamitena ka circulate gore bidusana kesadarbetu process do gochudanin conditioni area kenya askesajru nu sirresa yechur ishin goda kuni full tank jennanech full tank inke namalina line ota lamanto kojira line suni toko manin supply line da jennan supply line jen supply line inke namal goda full kenya full tank kenya kesa base gara mitgangis gara system ota ken okay full system ikena kesa akadarbanif full system ita ken kesa ka okay darbe engineering ken ak operate god okay ak jetuf kanu qarqaru kesa shi toko da cho ko full sump full tank ikena kesa fude mal goda line gash full line ku directly mal goda feed pumping jirtecho feed pumping ken mal full tank ke sarki sudan nadaji full tank ke narkiste mal goti gara injection pump ke natgesitecho injection pumping ken mo directly tokko tokko isati firing order isani egate tokko tokko isati mal darbasa gara high pressure line kan jennu high pressure line ti darbasaecho high pressure line ke namo tu mal gochu kabata directly to the injector injector it dabar injector intun immo inject gochun lining kenna full line ra fude feed pump ga shayen feed pumping kenna mo feed pump ra base garam fida feed pump ra gara full filter it fida chu full filtering kenna re garam erga qulqullae nadajin ken erga qulqullae boda garam gesa full filter ra gara injection pump it gesa chu injection pump ke sammo tu injection in go salamatu jiraisin in jedera toko inline injection pump jedama toko moto distributor type ajenam wehin rotary type ka jenuk sanki sai shan toko dacho inni kuni injection pump ke safu ani malwar toko toko high pressure line ke nya gara fida gara injector ke natti gasha fecho zoning of differentiation dan industry ratti kanuti tiyefane kana jiru anaka textile automotive electro technology mechanics dafi garment da district area kenya naannoon keenyas immoo indastirii baay'atu waan taateef galtee indastiriidhaaf akka ta'uuf kanarratti xiyyeeffannee leenjii laataa jirra. Parsantaa daree keessatti parsantaa 30 tiyooriidhaan parsantaa 40 immoo piraaktikaaliidhaan kenninee ergasii immoo parsantii 30 immoo gara indastiriitti kan inni bobba'afnu. Leenjitoonni ogummaa barataa jiran kana fedhii isaaniitiin filatanii waan galmaaniif yeroo leenjii isaanii xumuran ogummichaan hawaasa tajaajiluuf kopi tau sariti kan rubatan amumanu ogumma sani gorfata kusanno le wahan argatanirra kawata jirajala departement kana jalkaba kan filate taatero mayo kan namni sene barasa la son tai nabasa na ta jede gara fundura ki yala dudan filate kaka umsa jalkabu manu umaman sammu ki akisa jiru borusimmu timil kawran daura ire tanina filate wanta gara dufa ki yale yaalu danda'a carraa asitti argachuu polyteknika natti baay'een gammada tokko ijoollee achitti baratan kana keessa asitti tibitoorii barachaa biraaktisii meeshaalee harkaan qabaa wan jira achi dhama kiraanki shaaftii jedha kiraanki shaaftii iddoo kamitti akka galu koneektiroodii biistanii isaa gubbaarti galu ga'ee maaliin hojjetu akka hojjetu isaan dirqaa beekuu na barbaachisaa jechaadha asitti warri baradhee asiin qaama kootiin ija kootiin argaan barachaa jechaadha. Ogummaan nuti leenjii'aa jirru
تكستالي أشون واي فتاتي وفتا كاتاتي نومشام تكستالي كستي فايبري راي قالي أومشام فني فسوما سمو ماشيني نجرا ويبينج ماشيني في نيتينج ماشيني ده ويبينج ماشيني أشون كنينا في إسكاربي تينو جتشو دندنيو كما ستنفساني ومدوكو من عمنا ستينو جتشو دنداما كسوما سمو نيتينج ماشيني كنراتي iska kalti kasmataati gara gara sejetamun indandama wanti no gorsane yau qataramu bicha dontane sene yedin kesane gara ojofin etinummatane barbaachisa kana fakaum sakaba dada kasmare buki ba fatacha turane sura uppata kasura egale hanga designi hanga hodda kana unduma olke sakaba te fashioni controli godu sana boda designi imbaratu فتا سنة ديزاينين كاسو ديزايني سنة مو مراني غره هدات كان سان ديمان ديبارتمنتي فاشن ديزاينين براتاني لفتاون انجرو هنا وجهتا تشودا هوجي اوفيساني سوما تشون دندو قطارا مانيس فيس هوجي يولغا تشودا چاران جراوانتي هو براتاني لفاكا سان انتيني هو بانو كنني فيت كانو تي ايغر سيزنوس حالا كناني تشودا ماشينا وان سادي فندورا تارغيتان كون ويفينغ ماشيني جدما skarbi rakase aga ofata bulukko isa jadamu rasi ojeta flatnetting machine injira inemo skarbi wan gara gara kana nu fo misa jechu fi ko beratti yero sporti da fo jetamu mo milaratti kan godam isalle nu fo omisha technology area jadama nanosu bersisu da gara gara tin barata danis kan ojetaman jiru jechu da based out camera tundofnet kan bersisnu wantoota hojjetamanii mul'atan jechuudha. Shimmanaa sanarratti hojjetanii kan agarsiisan jira. Prodaaktiiwwan garaa garaa jechuudha. Dizaayinii garaa garaatiin akkanatti oomishanii isaanis oomisha baratuu jechuudha. Uffata akkanaati kan oomishnu iskarbii jedhama. Dizaayinii garaa garaatiin kan oomishamu jechuudha. Anniniitiing maashin kan jedhamuun immoo kun iskarbiiwwan garaa garaa isa kanaan jechuudha. Kan oomishuun muda krooshiiwwan gara garaati tools and equipment isa jedhamu gara garaati jira namoonni baratanii dhuunfadhaan harka isaaniitiin manatti maashina malee isa kanaan oomishanii akka ittiin baratan barsiisnaa jechuudha. Ogummaa isaanii qofa miti kan nuti kennuuf kanneen soft skills jiru kan akka entrepreneurship kan akka ethics work ethics isa kana leenjisne leenjisu qofaa ammoo miti leenjin hundinuu proojektii irratti hundaa'e akka isaan leenjiyaan taasifne qusannoollee asumatti akka isaan eegalan bakka ijoolleen walitti dhufanitti waliin gurmeessine bakka tokko tokkotti immoo dhuunfaadhaan illee qusatanii gaafa gurmiitti dhufan garuu bakka tokkotti isarra darbee immoo amma warshaaleen naannaa keenya amma nuti leenjisnu olidha keessuma muummeewwan tokko tokko irratti kan akka elektiroo teeknooloojii. Kan akka gaarmentii kana osoo isaan gulantaa lama jiranu leenjii walteensaatiif gaafa isaan ba'an achumatti hanbifachuu jira. Ammallee gabaa sana quubsuu hin dandeenye amma haala mana asirratti xiqqoo amma gaappiin kan nuti qabnu gurmeessine leenjifamtoonni amma barbaadaman gurmaa'anii hojiitti galanii hojii mataa isaanii uummachuu irratti muraasadha amma kanneen jiran. Bara kana. Amma warra leenjii gaggabaaboodhaanis leenjii dhileedhaanis fakkeenyaaf leezarii warra gogaaf bu'aa gogaa irratti warreen leenjisne gara waldaa sagalii almoost gurmii isaanii xumuranii bakka illee fudhatanii hojii keessa galaa jiru. Textile irrattis amma akka sana ijoolleen kan asumaa nu biraa ba'an leenjifamtoota gara saddeettu ba'e saddeet keessaa ja'a fedhii gurmaa'uu qabu waan ta'eef. Manual waving maashinii gumaachinee fi caffee karaa burratti isaan olmoosta hojii keessa galanii jiru. Asumatti immoo IT'dhaan ba'anii immoo qaama miidhamtoota sadii dallaama keessatti gurmeessine mana fotokoppii banatanii jireenya isaanii geggeessaa jiru. Ogummaa nyaata qopheessuu fi tajaajila hoteelaa irrattis leenjii idilee fi gaggabaaboo kennaa jira. Kollajjiin Pooliteeknika Sabbata. Leenjii gaggabaaboo irrattis hin kennina. Imaaxota irratti ijoollee gurmaanii hojjetan irratti achirrattis leenjisna jechuudha. Asitti leenjaanii asii ba'aniiti bobba'anii kan
hojii hojjetanii hojii uummatanis kan hojjetanii jiru. Leevilii waan jalqabe amma fooritti leenjiin kennina jechuudha asirratti. Dursa sammuu irratti hojjetamu TVT keessatti jechuudha. Anis isa keessaan ba'e kanaafan akkas jedha. Of danda'anii akka hojjetan. Qacaramuu qofa miti of danda'anii hojii uummatanii akka hojjetan isarratti TVT'n inni guddaan kan xiyyeeffannoo itti kennamaa kan jiru isarratti. Isaan kaappaasiteetti gooneedhaas yommuu ba'anii jechuudha. Sammuu isaaniis ilaalcha isaaniis jijjiirree beekumsas argatanii kanaan ba'u jechuudha. Saniin booddee hojiitti seenanii hojjechuu danda'u jechuudha kanarra. 1994 jalqabee hanga ammatti kanarratti hojjetamaa jira jechuudha ogummaa kanarratti. Amma fakkeenyaaf yuunivarsiitii ba'anii amma carraa yuunivarsiitii hoon qaqqabnellee as galanii qaxxaamuraan hojii dafanii hojii argatanii uummatanii akka hojjetan kanarratti hojjetamaa jechuudha. Achi jalqabee hanga ammatti kanumarratti hojjechaa jira. Kollejjoonni humna namaa barate ogummaan gahumsanii baasuun cinattis kalaqa adda addaa kanneen rakkoo hawaasaaf furmaata ta'a jedhan baasuu irratti argamu. Kollejjiin pooliteeknika sabbataas maashina bunaa kaayee daaku kalaqee jira. Kanaanis akka biyyattiitti sadaffaa akka Oromiyaatti immoo sadarkaa tokkoffaa ba'uun akka badhaafame odeeffame. Kutaan kun shoppii muummee makaaniksii jedhamudha. Iddoo kalaqa adda addaatti kalaqan. As keessa kalaqawwan hedduutu jira. Egaa taargeetiin inni dura leenjifamtoota simannee leenjisudha. Leenjifamtoota kan guyyaa, kan galgalaa akkasumallee leenjii gaggabaabootiin leenjifamtoota keenya simannee ni gahoomsina. Inni taanu immoo kaayyoon keenya inni lammaffaan kalaqa adda addaa kalaquudha. Kalaqawwan kana kaayyoo immoo kalaqnu egaa hawaasni rakkoo maalii qaba kan jedhu qorannoo fi qo'annoo adda addaa ni gaggeessina. Sana boodadha dhufnee leenjistootaan tokkummaa leenjistootaan kan ka'e kalaqa garaagaraa kalaquu dandeenya. Maashinni buna akaayee daaku kun kan buna akaawu qaba. Akkasuma akaayee immoo kan gadda barsu qaba. Iddoo itti qorrisiisudha. Erga qorrisiisee booda immoo isa kana keessatti iddoo itti daakudha jechuudha. Kanaaf asiin galaa dhiqamee asiin galaa eessaan ba'a as jalaan ba'a jechuudha. Kanaaf harki namaa hin tuttuqu hin niqamaa hin dhufaa as keessa galaa sana booda ni akaa'ama. Akaa'amee asitti yeroo inni kennamaaf yeroon turtiisaa asitti taayimarii inni kennamaafi sanaan booda as keessa galee maal ta'a hin qorra. Erga qollee booda as keessatti daakee ba'a jechuudha. Fakkeenyaaf amma sagalee nama dhageessisu kuni sagalee maal jedhuudha buna akaa'udha. Amma akaa'aa jira jechuudha. Bunni as keessatti akaa'amaa jira. Buna akaa'amee erga dhumee booda ishee kana baasnafi kana baasnee booda as keessa gala. Bunni akaa'ame as keessa ni gala. As keessatti ni qorra. Erga qorree booda maal goona gama ishee kanaan gama isa kanaan bunni as darbaa jechuudha. Bunni erga as darbee booda as keessatti maal ta'a ni daakama. Fakkeenyaaf immoo daakuu qaama daakaa jira jechuudha. Qarshii 1,095 kan itti hojjannee imaaxaatti dabarsinee imaaxaan immoo piroofiitii isaa waan barbaachisu aad godhee gabaatti dhiyeessuu danda'a jechuudha. Gabaatti dhiyeessee hawaasni garaagaraa fakkeenyaaf suupparmaarkeetiitti paak godhee suupparmaarkeetiidha dhiyeessuu danda'a. Kaaffeewwan garaagaraatiif dhiyeessuu danda'a. Akkasumallee ekspoort gochuu danda'a jechuudha. Maashina buna daaku kana malees kalaqoota adda addaa gara fayyadamtootatti ceesisuuf xumurarra jira. Kalaqni kun piroosesiirra jira. Dhumaa jira. Ispeer paartii yookaan immoo wantoota nu barbaachisu waa xiqqootu nu hafee hawaasa garaagaraa gaafannee sanaa booda as keessatti oomishni zayitii nyaataaf zayitii ta'u kan akka loozii, kan akka suufii, kan akka talbaa kana fayyadamuudhaan as keessatti erga daakee ba'ee booda adeemsa kanaan zayitiin kun gara dhangalaatti jijjiiramee hawaasa keenya birattillee fudhatama qabaatee hawaasa keenyallee akka tajaajiluuf jechuudha. Waggootan arfan sadan tokko walitti aansuudhaan kalaqa bu'a qabeessa ta'e baafnee amma dorgommiifillee dhiyaannee sadarkaa keessa kanatti galee jiru. Kanaan dura teekinooloojiin oomishna. Kallattiimaan imaaxaadhaaf ceesisna. Teekinooloojiin sun pirootootaayipii isaa baamelee hagam deemee baay'ifamee hawaasa bira ga'e kan jedhu gaaffii ture. Amma garuu kallattiin amma kaa'amee jiru teekinooloojiin ni oomishama. Kolleejiinis itti fayyadamuu danda'a. Faabrikeet godheellee baay'isees baasuu danda'a waanta ta'eef amma nuti kallattii sanadha kan nuti qabannee hojjetaa jirru. Kolleejiin kenna hojii leenjii kennuudhaan cinatti kan hojjetaman tokko
hoji teknologi madisi soti. Malif, yoni gudatan kunin, bahaya ni sani kani badan itu fajaran teknologi wan kabanif. Biron kena warra lagi suka fosonten, abah mirga warra tan, fathan teraiti warra kaban, warra teknologi kaban lelai oleh tiffany ans magalab show tu tu. Hawas ni kena lelai kolej jo ni kani kesa mal tu jira. Jerani borani lalu ratik awak gudat tu. Cerah kanan, asan kena le serakat anjuru hawasa kadawa cisu, hawasun beliti goraya kalalu. Kabin nesati, bayan sani degar sani dufani, bayan sani budgeta motumma gibra, mahati nisani kafalir ram motumma kangute tininjuru ante, ugadu bacok resourcei gudda kawna. Resourcei gudda kanak, kabin gudda kanak walit tifin netini, teknologi data eratya alat tininjuru, kanu jibol kawate. Minister hoji wagumma federala, instituti korano korano kani federala sedevalate, namu tak aku masalah jere kendomina dada ganarate, hujan netni teknologi nada dada bayet ninjera. Lenji idilin kendamurati devalatan lenji ke gababo fedis ektarale motum mafi miti motum mairatun daikhe nurati argau. Kolej joni nando Kenya. Abani gargar sepin yokin pipili ninjeramu. Arka kalleji karawa jira cara hoji umufi ogumma calalun lenji ga gababo buwale ko gairra akkata omishale akka kope borsa fi qabatto omishani ratti deggarsa taisa jira qabata people need fana lenji ga gababo warren arka kalleji tan akka sangur mali to jitti senanif abanne kun e gargar sa taisu da machine won kuda furu no genne ture ichalle injire ibaratto ta kun yakarratti gaawo mani fechu da akaso le materialo ta dadda wonta ti lenji da fta sifamu no genna ture chu da gargar sa taise sabo da julle won sadetami to kutu ron jonin digdami torba laser foto iratte chu ogimo wi amarratte chu da ko beratte Jual ni mo shantam itu ko, laser garang untuk sederhana ti kan sal engine ni cura kesemua. Produk itu masih ti kawam yang jurukan sal akan ojek te, arah tuh tak cura. Sabo dasi bahani lenji, ikat umuran ibu da, gurmani itu garau jitu seno cura. Warim barbara ni mo, lambat umfal lagi agak ni kacar mudah dah cura. Baradar berkhasa, menurut kan ojek tajiran ni, laban ni people ni dia dah muncul. Isani ujinin berengga dah mashni le angga mashni kuda afur melena tu kutu kaja all kanto le materiali raw materiali le kumakan gara melena tu kutu kaja sedeti alli total gara melena sedeti kan ya tu dega sama berani lenji gak gawabus lenji dile sanani ratulah tajra projecti kan akeset ti pada pada tu teh dua tujuh biro cara hoji umu fiogum maromia Kasmas biru dimawa semua sahaja jenis wanita ni tuh jenis cura. Isak uha meti kanis semua injiran ka Didi, Unido, Ilya, Ethiopian Laser Industries Association. Kuni kuni pun di sini projek tu kan kesusut pada budak tu tuh. Yolin cara lenji kan arga tani jabatani uho jatani kerap undurat kampani guru guda umat cura dulu. Dergagai kenya kabra rilej arah hoji bela umudan do. Hawing kenya malin ni dergagon ni kuni romma kan lenji ane lenji tu murani ru gurmit jero ama gurma jero gawajre arah hoji umu walin gurma ni erga tu murani jero ama kan mashine store ke sakap na mashine milena kurani olim binnet caman kawuligalat borsan kabaton magalo takanati omshame biye kenya arah gara biye alat ergu daf. Kayung kini cula. Mata tak gurmani jiran ini file. Di kerset dagonera, magalu ta bishof turut, duka merat, ada merat, mojorat itu cula. Kolej joni ogesota oguma kon fajisani basun cintis galihe susani cimsacuf ojilia dada morasani keseti egalani jiru. Kuni mo lenjtoni oguma argatan cinti ala ojisi ogumas kawataman baratani akagau manif kanggar garuda.